Walleen takka Itoophiyaa keessatti iddoo takka baatee አንቺም በሃይማኖትሽ እኔም በሃይማኖቴ ወንቸ ጉድ ajaa'iba! Aboonni jirtimi hadiisi kun mawdu'aan isin hin jaa down down obboleessoo. Abadan አንቺ በሃይማኖትሽ እኔ በሃይማኖቴ moo takka dhoytee sirkii warra bilkaabaan sin jaabar ija tiyya dura qalbii tiyyaa booyaa. Ustaaz, yoonin kaafira fuudhee oonaan jette, maaliif fuuta? Hin jiru, muslimni hedduun hin jiru. Hay jaalala, jaalalti kanaa funyaanin si haa baatu hin jeen. Mee jaalala akkami? Ajallakumullah, ati jannata seenta, inni yoo du'e ibidda seena. Jaalalti kanaa naa himaa gaa. Namni isin keessaa fuudhe, aboo, jaartiin tee akka jannata seentu hin feetu ati? Wallaahi rabbii kiyya kaniin leeylii dhaabbadhee kadhatu kana, yaa rabbi, jaartii tiyya addunyaa tana keessatti akka jaartii naa gootetti akhiraas firdoosal aalaa keessatti jaartii naa godhii jeetiin kadhadhaa. Laal wallee akka nama gootu. Mee ajallakumullah, laalaa jaalawwan kiyya, ija qur'aanaatii fi hadiisaan haa laallu. Waan walitti hin deemne bara. Tapha ammaan tana kana atis diina keetiin anis diina kee jechuun bara baajaaj gommaa iskaaniyaatiin oofuun ni taati. Akkas jechuu bara haada manaatiin sin jaa bara. Laabaa kana wallee dhaggeeffattee khayaala walleen dhukkuba rakkoo teenya siif himti. Qur'aana qara'uun ammoo, jaalawwan kiyya islaama, furmaataa. Furmaata. Waswaasaan na jira, zikrii godhii. Waswaasaan na jira, sawwi du'aa obboleessoo. Imaanni kiyya akka jabaatu salaata, rakkoo keessa jenna. Rasuulli salawaatullaahi wasalaamu alayhi yeroo wanni isaan yaachisu mudate isaanitti dhufe gara salaataa fiigan, gara salaataa. Wallee rakkoo biraa, rakkoo teenya nuu himti bara. Akkunuma khayaala seena. Friendiin qabu akka namni jaalaltii isa qabdee goggodhataa bara. Mee laali gaa, mee laali. Amma nurraa bareedaa bar nuti. Dhukkuba walleetii yoo mokkoramte baajaaj ta'e akkasitti itti banteen deeminiin. Yoo akkas taate, Allaamatu Ibnu Baaz rahmatullaahi alayhi rahmatan waasi'a min almujaahiriin san keessa seentaa, warra dirree baasee dilii hojjete. Namni dirree baasee dilii isaa hojjete, akka rasuulli sallallahu alaihi wa alihi wasallam fil muttafaqi alayhi min hadiisi Abi Hurayrata radiyallahu anhu keessa nu hira, kullu ummati mu'aafan jeebar illa almujaahiriin. Ummata kiyya cufaatiifu diliin isaanii irra dabaramtuudha. Warra diliin isaanii isaaniif irra dabaramtaa rabbi nu haa taasisu, warra dirree baasee hojjete malee. Wallee akkasitti dhaggeeffachuun san dirree baastee hojjechuu jirta, nama biraa irra yaamu jirta bara.